إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربه وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan edana mata duree muhaadaraa dalagaa rabbiitti hin seenin, dalagaa rabbiitti hin seenin، دع الأيام تفعل ما تشاء، dalagaa rabbiitti hin seenin. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala nutii kana nu uume، لتركبن طبقا عن طبق، sadarkaa takkarraa takkatti bishaan jiidaa sinirraa gama alaqaa, alaqaarraa gama mudugaa, mudugaarraa gara gartee mukallaqaa ta lubbuun sii ganaatti afuufamte, eegasii gara haadhaa keessa hanga taa'u taa'ee duniyaarra gad dhufu. Waqtu xufuula, waqtu sibaa, yeroo ijoollummaattii fi yeroo qaanqaa amma lafaa kaatu, san booda yeroo shabaabummaa, waqta shibuuba, yeroo shabaabummaatii fi yeroo waatarummaatii fi waqta sheekuuqa, yeroo gartee manguddummaati. ثم بعد ذلك وما المصير؟ bakkiin iji deebi'u eessa? المصير garaa qabriiti. Dila kana gubbaa tarkaanfachuun isaa beekamaadha, beekama miti. Ilmi namaa wanni inni irraa beeku garaa haadhaa keessaa gabbahuu qofa beeka. San booda hoo lubbuun takkallee وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت، bakka itti duutu nam tokkollee hin beeku. إذن دع الأيام تفعل ما تشاء، guyyoowwan dhufaa dabru kun waan rabbiin ganama duraa irra bobbaase irratti deemaa jiranii, wanni haarawun hin jiru. Dalagaa rabbiitti hin seenin, gaarii miti. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ربي قدان سبحانه وتعالى جعل هذه الدنيا دار ابتلاء وامتحان. دنياتنا ربي قدان سبحانه وتعالى والني في دي دنياتنا قبا خايف امتحان لتمييز العباد بين صالحيهم وطالحيهم، خمتو غاري، خمتو بدا، خمتو أبسك أبا، خمتو أبسك أمني. ربي أدام باسوف دنياتنا قبا دنياتنا متى في دي خايف. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ربي قدان سبحانه وتعالى إلمنا ما خنا الدنيا رني في دي لبالغة لحكمة بالغة dhaamsa tokko ka mataa isaatiif dandeehe dabarsuuf rabbiin duniyaa irra fide. ثم الامتحان الموت والحياة، هو الذي خلق الموت، ربين خد وأومي، ربين خد وأومي jirullee ka uume. Namni gaafuma dhalate du'a beeka, gaafa hin dhalate du'uun isaa sabate, walaakin waan takka amata dheeraa dura waan namni gurraa qabu guyyaa itti dhufte duutii namoon beeyneen toltii warri keenya baanu sun. طيب، ربي قدان سبحانه وتعالى نبي ربي صلى الله عليه وسلم أحاديث سياقتي وإيجرتي أجل ربي دنيا ترت أمه أكيد تنسين بكيد تمسا قرآن نيبسا حديث النبي ربي صلى الله عليه وسلم نيبسا في كتاب من قبل أن نبرأها وما أصابكم من مصيبة بلان تكتيسني بوتو ركون تكتيسني دفتو. Rabbiin guddaan subhaana wa ta'aalaa dabarsee jira fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Osoo dachii fi samiin tun hin uumamin duratti amata 50,000 hadiisa siyaa keessatti Rabbiin waan duniyaa tanarratti taa'u takkaa dhufaa jiru takkaa dhufu galmeessee biraa kutee jira. Awwalu maa khalaqa Allahu al-qalam. Wanni Rabbiin dura uume qalam. فقال له اكتب خطبي. قال ماذا أكتب؟ مالين خطب يا ربي خيا؟ قال اكتب مقادير كل شيء. وان دفاتا هندا تكا هنديسني إلى قيام الساعة. حقق قيامان دابتوتي خطبي جين. حقق قيامان تاتوتي خطبي. خطب ميغا. إيغا خطب ميهو مالو ني خطب مخون. Wanni achi katabame kagartee galmee gara haadha teenyaa keessatti nuuf barreeffamu bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'iid aw wa sa'iidun aw shaqiy. Wa afran gara haadhaa keessa barreeffamu kana galmeessu ilmi namaa qabatee duniyaa irra gadi dhufa. Yoo hangam takka tattaaffii goote, yoo hangam takka faxinummaa qabaatte, yoo hangam takka biifilee taate, yoo hangam takka balaa si dhuftu ofirraa eeguuf dandeettii qabaatte, waan Rabbiin annama asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wanni Rabbiin ganama duraa sirra katabe sun osoo hagam feete tattaaffii goote ولو كنتم في بروج مشيدة. osoo fooqii qalla akkaan jabeeffame keessatti illee lubbuu teessan tiisitanii لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. وري ربين دوي رت خطبهم أتخيس ربين قباسي بكتي دوسن نما فدا. وأفر وسد تئل من ما إرى بكتي قرن قبل وسد 8 لا بد منها من الفتى على الفتى ولا بد أن تجري عليه 8. سديت المنا ما خنرتي 24 ساعة. Guyyaan dhufaa dabraan, baatiin dhuftuu dabartuun, amanni dhufaa dabraan waa saddeetta kana baadhatee deema. Suruurun waham guyyaa tokko ni gammadda. Ilmoo sii dhalate ni fuute, takkaa intala taatu ni heerumte, takkaa dalagaa bareedduu harkatte, takkaa ibaadaa keessa jajjabaatte ni gammadda. Wahammun yaaddoo guyyaa tokko ni gammadda, guyyaa takka ni yaaddoo jechuudha. Nabi Rabbi sallallahu alayhi wasallam nama muslimaa tokko balaan ittiin dhuftu laa yusiibu hammun walaa ghammun. Yaanni itti dhufa, cinqiin itti dhufti. Kuni gartee kitaabaa jira kan maqaan isaa umrii jedhamu ka guyyarraa ilmi namaa kun lafaa ka'ee dubbisu. Dubbisuun dirqama. Hogga dubbisuu sa'aa takka gammachuu agarta. Sa'aa takka cinqii agarta. Sa'aa takka waan agartu san booda wa usrun wa yusr. Cinqii si dhufa, balloon si dhufa. 24 ساعة على مدى السنة أمت الرا إلى أمتتي إلمنا ما خون خجمتشون ساتي فهمت دنيا الرفل إساء الرفول جارتي من القلفتين أما نسادو تجاني إساء الرفول جارتي سا من القلفت أصو الدين الرفين جارتي سا صدمة حادثة في السيارة ماكينة الإنسان أروزان دائما أكسيدن ربوا ماكينة خسدتي. هذه أحوال الدنيا. أحوال الدنيا دا دنيا وني الراجارمتي وني سي راجارمتي غاري قفرتي متي غمچو قفرتي متي نغي قفرتي متي فيا قفرتي متي سرور وهم وعسر ويسر أفر ثم سقم وعافية فيا دبو في فيا ركچو نمتي مجير أرانتنا كانتي أكفر دا غلفو sa'a booda dhukkubni tokko isa qabee siree manaa kimma bobba'ee jira. Kuni haala duniyaati. Inuma hin yaadin duniyaa tanarra Rabbiin guddaan subhaana wa ta'ala duniyaa tana ni uume ala akdaari booruu irratti uume. Turiidu safwaahaa ati qulqulloomina si barbaaddaa hin barbaadin. Haadha kuni waan hin fakkaanne jechuudha. Rabbiin booruu uume duniyaa tana. Bishaan isiin silaa xaliila booruu keessa kaayeeti waliin maal taate boorooti. Sa'aata akkasii xaliilooti, sa'aata akkasii boorooti. إذن ما موقفنا تجاه هذه القضية؟ موقفني تكاد أبني نما إسلاما تكو بلا أكناتي في ركو جمتشو تشنكي فيا دبا في نجي دبا في جمتشو في جمتشو دبا خيستي نمني إسلاما تكو مال توكبا أن يكون ذا سلب. Nama spinal cordiin isaa lakkaa lafeen duudaa takkaa lafeen duudaa jabaatu ta'uun dirqama. Maaliif kana jenne? Balaan si dhuftu hammun wa ghammun hatta shawkata allati tushaakuwa. Qoreen isa kana dirtulleen Rabbi biratti dilii irraa busti. Maal godhu nurra jira? Buniya al-iimaanu alaa sittiin. Iimaanni kun waa jaharra ijaarame. من ضمن الحديث الإيمان بالقدر خيره وشره. خيري في شر تونس ربي برا دفو درو أمنو. أساسني إيمانا واني ديما جرو الأيام تأتي بالقضايات. Murtii adda addaatiin gad dhufti ganama gala faaxaate shee anta maa kunta tastani waan ati eegane takkaatu si gad dhufe. Afaan tana eeguun turre ati eeguun dirqama miti. Dalagaa rabbiitiin seenin. Tayyib. Egaa akkas taateen wajtimaacun wa furqatun wajtimaacun wa furqatun waa saddeettan hammun wa suruur ijtimaac wa furqa cusru wa yusr khatti aanu suqmun wa caafiya ijtimaacun wa furqa. Duniyaarra namni walii jiraata walii dhufa. Osuma ati jaalattuuti addaan rabbiin si baasa. Du'aatu addaan si baasa. Axxaamma duutii gurra nama duuchitu dhuftee addaan nama baasti. Gaafa kana namni islaamaa maal ta'uutu isarra jira? Obboleeyyan keenya kan islaamaa hawaasni keenya lubbuu teenya irraa kaasaa iimaanni keenya lafa nagaa irratti bareeda. Walaakin yeroo balaan takka buute iimaanni kee hangam takka jabaadha tijaaha haadhihi alqadiyya. Balaa si dhufte tana keessatti, cinqii si dhufte tana keessatti, nagee dhabiisa si dhufe kana keessatti, dhukkuba si dhufe kana keessatti, dhiiroo waywaattee gaman achi deemtee mataan si dhukkuba moo achi nama waan rabbiin ganama duraa katabe واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك. Rabbiin ganama duraa si katabe coollummaa teetiif faxinummaa teetiif akkaan fiiguudhaaf balaa rabbiin sitti as erge sun karaa takka bakki duraa meetu hin jiru. إذن موقفنا تجاه هذه القضية الاستسلام بما قضى الله سبحانه وتعالى وقدر علينا خلاص. Waan rabbii nurra muree murteesse harka lamaan qeebaluutu nurra jira. طيب. Duuti tun rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala wanni karaa godheef duniyaan tun daaru mamar bakka irra dabaran. Laa daaru istiixaan bakka irra qubatanii ta'anii miti. Osoo namni kun hin duune aakhiraan hin jirtu. Aakhiraa sun dhaquudhaaf balbala takkaa jira ta du'a jaaniin kullu naasi yudaquwa namuutu dhaqee ulaa sun dadhawa yudaquwa. القبر دار كل الناس القبر باب كل الناس داخلها نمون سينيج seeninsa namni seenu kana keessatti abbaa sirraa du'a, haadhaa sirraa du'a, obboleessaa sirraa du'a, jaartii sirraa du'a, ilmaanis sirraa du'a, adeeraa, haboo, adaada wali garagalchi. من قدوتنا في هذه القضية؟ namni itti ilaalannu eenyu? محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نبي ربي حياة isaa keessatti wanni kanaa kun irra dabree ni jira. Moo isuma qofaa namni du'ee duniyaa irraa gale hayaata isaa keessatti? لا وألف لا. محمد صلى الله عليه وسلم حديث سياق سنفدي سجرة أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. Namni akka rabbiin imtixaana balaa adda addaatti buusu anbiyaa rabbiiti. Maaliif anbiyaa rabbiitti buuse? Hadiisa biraatti nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam gabrichi tokko ni imtixaanama takkaa ni mokkorama alaa qadri iimaanihi aga iimaana isaatti. Yoo iimaana kee keessatti ati nama jabaa taate balaan tattaji ilayka min kulli jiha karaa hundarraa musiibaa sitti heddummata. Alaa hogga mana galtu manni keessi nagee hin jiru. Gamana dawwaltu gammachuun hin jirtu. Achi deemtu nagee hin jiru. Karaa ati deemtu hawaasa keessa karaa hundaa qoreetu heddummata. Gaafa kanaati iimaanni kee jabaa ta'u beeki bihamdillaahi wa manni wa karami. Imtixaana rabbiin si fidu kana keessatti wanni sirraa eeggamu akkamitti kana keessa dabartaa qofa. Rabbiin ammaaliin isa godhe dheengadduma haadhanarra ajjeese. Arraas duruu abbaan irra ajjeese maalumaan isa godhe rabbii kan atiin kun humaan goone walaakin rabbiin liyamiiza allahu alkhabiisa min axayyib. Khalas. Addaan foohuu fi am hasibtum an tutrakuu akkanumatti namni an taquulu aamanna an yaquulu alif laam miim ahasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamanna wahum laa yuftanuun sanamuu akkanuma bakka jiru amanne ja'aniituma cal ja'anii tattaani osoo jireenya isaanii keessatti imtixaanitti dhufin. ولقد فتنا الذين من قبلكم والرئيس درا دغا مكرجرة تكا والرئيس إسان درا دغا مكرجرة ربي سبحانه وتعالى خمتو إيمان نساء جبادا خمتو إيمان نساء لافادا أيما رجل أو أيما أمة قبرت متى كتكا قبرت متكو هو قابلان التبوته أبصد به جمن هذه دو هذه دو خيو قرتي بيخي أركان إيمانا جينرا أركان توكتشان الإيمان بالقدر خير وشره من الله لم يعترف أو أما درا قرتي حسابتي ربي براته سلا سبتي تجاه هذه القضية أن يكون سليب جباته تو إسرها إيجامو ملائكة ربي تيامني ربي تيامني كتابة في أنبياء ودت تيامني قياك إيامات تيامني أمو بلا إسر نفتتنتي هنا منيتو إيمان سابك خانة لافا واني إيمان خانا نما جبيسو مالي واني نما جبيسو yeroo xiqqoo takka خلي نأتي بنموذج تكاتو كافنه وهتكوتك من حياة المصطفى صلى الله عليه وسلم تجاه هذه القضية وإيجرتي بلان التلفو خيستي نبي ربي صلى الله عليه وسلم حياة سهلة له محمد صلى الله عليه وآله وسلم فداه أبي وأمي إسا قراها هدا خيس جرو أبان إسا الرادي إسا قراها هدا خيس جرو أبان إسا الرادي يتيممان إيسر رئيسي قلتم إسا قراها هدا خيس جرو محمد صلى الله عليه وسلم هو طيب إني دلتي دنيا ردفوران أما نساء يرو وهتك خيستي دنيا رجلتي إساء دنيا ردفة يرو وهتك جروم أما نساء صلى الله عليه وآله وسلم دنيا رجلتي أما إساء اتئفين بر أما نساء عبد المطلب رديست نبي ربي صلى الله عليه وسلم هذا في أبان إساء اسمه قفل خوبا إساء بكيني تركتي جراتو نم تقول لين نجر أما نساء عبد المطلب يسيف دنيا رخت عبد المطلب سوري ور مكة إجافي سيكتن عبد المطلب خنبير النبي ربي صلى الله عليه وآله وسلم يرو مراسة كوف جراتي قدتي وسمو كفر ما خيس عبد المطلب جرو ربي عبد المطلب الراجيس ميكا قلت سدي سنبودا عبد المطلب قام أدير سادة برسي أبي طالب أبا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه أبي طالب برت نبي ربي صلى الله عليه وسلم إفبري إساء أبي طالب وجنجرو نبي جمالين اتلفتي قافة خنا جباته خديجة فوريجر حياة إساء خيستي أبي طالب وهم ينهون عنه وينهون عنه وما يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. أمني مكة عقبات في طريق الدعوة نبي ربي وقد دعوة قد وقفون الدادة إساتي دفتتنا أبي طالب تؤرى قاتلة تلابت ربي نبي طالب إرى فولي الجيسي خديجة نبي ربي صلى الله عليه وسلم حياة إساء خيستي نمني رافتو ددمم خديجة بنت الخويلد رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأسكنها الله سبحانه وتعالى في فسحات جناته. طيب خديجة ربي قدان سبحانه وتعالى يروها كتكبودا فولي الجيسي نبي ربي صلى الله عليه وسلم دلخنا هند خيستي مع كونه نبيا مرسل من عند رب العالمين ربي عالم برا إرقم والدين نما قرتي إسا قرقارو أبي طالبي عبد المطلبي خديجة أوسويني لعلي الكل الدنيا رقلت السيجارة قال له تجاه قضية كهذه ما موقف المصطفى صلى الله عليه وسلم مع أبنائه أو مع بناته. نبي ربي صلى الله عليه وسلم إلمان إساء وخرادو نجرة أمان إساء دوته أبان إساء دوه أدير إساء دوه حاتم من إساء خديجة دوته. Ani nabiyyummaa tiyya tana shakke hin jenne. Walaakin Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala imtihaanaa fi waan akkanaa kana nama gubbaa fida. Ilmaan isaatii wajjin wanni akkanaa kun gaggeeffamte. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam Faaximaa kanneef, Zeynabaa kanneef, Ruqiyyaa kanneef, Ummi Kaltumaa kanneef, Qaasim kanneef, Ibraahim kanneef. Ibraahimii wajjin mee xiqqoo haa dhaabbannu. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wardaa odeessu Imaam al-Hakim ni odeessa, warri sunanaattis ni odeessan. Ibraahim isa akka gaarii dhukkubu jiru itti ol seene. Itti ol seenee jennaan akkanatti hafuurri gartee itti ciccitu kana mucaan. Farafa an Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim ol fuudhee asirra kaayeti fabakaa wadama'at aynaahu sallallahu alaihi wa sallam. Nabi Rabbi ijji isaa imimmaan dhangalaaste. Ilmoodha. Ilmoo isaa dhale. Ilmoo dhiiraa isa kanaa jira fogaa kanatti. Walaakin isaa sakaraata irra jiru. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wa sallam imimmaan dhangalaase. Duba wayita kana Abdurrahman ibn Awfi radiyallahu ta'ala anhu ardaahu an jedhe, yaa Rasuulallah, maa haadhihi? Imimmaan tun maali? Imimmaan tun maali? Duba Nabi Rabbi sallallahu alaihi wa sallam, yaa Abdurrahman ibn Awf, yaa Abdurrahmano, inna rahmatu yaj'aluha fi quluubi ibaadi. Imimmaan tun rahmata Rabbiin qalbii gabrootanii keessa kaayu. Wanni nuti boonyuuf al-aynu tadma, ijji imimmaan buusti. Al-aynu tadma, ijji imimmaan buusti. Wal qalbu yahzan, qalbi illee ni yaaddoyti. Walaa naquulu illaa maa yurdi rabb. هذا هو موقف المصطفى صلى الله عليه وسلم. سنبود قربان الكد وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون. يا إبراهيم أتنون أدبه داف هدو قدنا. موقف النبي ربي صلى الله عليه وسلم تجاه ابني ilmoo isaati wajjin hoggaanii fi ilmoon raaduutu Nabii Rabbi achi deemee boo'ee as garagalee booyuu jechuun imimmaan sirra dhangala'uu malee sagalee ol fudhattee dhawwaa qo'achuu miti obboleeyyan keenya kan Islaama. Booyuu jechuun imimmaan sirraa gad dhangala'u kanaani al-aynu tadma wal qalbu yahzan walaa naquulu illaa maa yurdi rabb innamaa yu'adhibu Allahu cibaadahu bihaadhi. Rabbiin wanni gabrootan isaa gubuun arraba kanaani. Yoo arraba keetii fatte hoggaa namni sirraa du'e imimmaan buusi, imimmaan rahmataa buusi. Al-aynu tadma wal qalbu yahzan walaa naquulu illaa maa yurdi rabb. Rabbii keetii wal hin dhabin, ilmoo tee dhabdee rahmaan hin dhabin sawaaba isaa, ilmoo tee dhabdee aakhiraan dhabin. Namni ilmoo rabbiin irraa fuudhe ilmoo sun irratti yoo nifi sabbare. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sayaahaa Imaam Tirmiziin odeessu keessatti Rabbii wayita idaa qabada Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala ilmoo gabricha isaa hoggaa fuudhe malaayikaa gaafata. Hal qabattum thamarata fu'aadi thamarata abdi, firii qalbii isaa gabricha kiyya irraa fuutan? Maadhaa qaal, maal jee gabrichi kiyya? Hamidaka wastarja'ak, alhamdulillah, lillahi ma a'taa wa lillahi ma akhadh. Maal jee? Alhamdulillah jeeti thumma istarja'ak, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, alladhina idha asaabathum musiibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Khalas. Dalagaa rahmaanitti seeni wanni ati qabdu hoggaa balaan si dhufte inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun aw qul qaddara Allahu ma shaa fa'al. Khalas. Duba wayta kana Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam ilmoon isaa wayta duute aduun gaafa sun kusuufte ummanni waa hedduu haasawan. الشمس لا تنكسف، إن الشمس لا تكسف بموت أحد ولا لحياته. waa'ee aduu achitti dubbate Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo tana nabiyicharraa Rabbiin hoggaa fuudhu Nabii Rabbii kana xiqqeessutti fade. Nabii Rabbii kana xiqqeessutti fade. Haa ummanni kaafiraa aboo namni duraan isa dhaala jennee sodaannu ilma isaa suni ilmoo isaa sun Rabbiin irraa ajjeese shanyiin isaa ganaa isaaf hin deemtu takka isarraa citte jennaan Rabbiin guddaan innaa a'xaynaaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Namni gartee jiruun du'e atii miti yaa Muhammad wa alayka afdalu salaatu wa tasliim. Namni jiruun du'e nama iimaana hin qabne jiruun du'e. Ati 24 saa'a caalamni dhufaa dabraan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muqtarinun bi laa ilaaha illa Allah. Namni laa ilaaha illa Allah, laa ahadun yastatii'a an yadkhula fi diin islaam hattaa yuqirra bi laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Idan Nabi Rabbi alayhi salaatu wa salaam duniyaa irra yoo golellee. Maqaan isaa takka hayaanni isaa jiruu irratti uummataa wajjin deemaati jira jechuudha. Tayyib. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa. Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ilmoo isaa awwaallate. Ruqiyyaa bint al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam fi hayaati osoo inni jiru jaartii Uthmaan ibn Affaan, Ummi Kalthuumaa jaartii Uthmaan ibn Affaan, isaan lachuutu awwaallate. Awwaallate. As garagalii Zaynabaa, warri biraan jiran Hamza ibn Abdul Muttalib, adeera isaa Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam, alladhi maata yawma Uhudin, guyyaa Uhud khadirree, maata fi ma'arakati al-jihad, dirree jihaadaa keessatti Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam awwaallate. Dilli imtihaanni kun Nabi Rabbiitti dhufu kun daliilun alaa maadaa? Maal irratti raga? Nabi Rabbii kana Rabbii isaati isa jibba moo Rabbiin itti roorisu jira moo abuse godhu jira? Lakkii, kana hundaa miti. Ashaddu nnaasi balaa'an al-anbiyaa'a thumma al-amthala fal-amthal. Obboleeyyan keenya Islaama, balaan tun taatinaa min kulli jiha, karaa hundaan wajji dhufti. Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaa Madiinarraa kara Makkaa deemu qabri ummaa isaa gubbaa dhufe. Qabri ummaa isaa gubbaa dhufe, Rabbii isaa hayyama gaafate akka araarama kadhatuuf. Rabbiin isaa ni dide. Qabri isaa, qabri isii dhufee akka ziyaaroo hayyama gaafate, Rabbiin hayyama godheef. Dhufee qabri ummaa isaa gubbaa dhaabbatee booye. Fadarafati aynaa Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ijji Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam imimmaan dhangalaaste. Maaliif booye? Da'awaa inni ummata geessaa jiru kana ummaan isaa osoo hin dhaqabin duniyaarraa galuuf, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Maaliif booye Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Ummaan isaa da'awaa inni godhaa jiru, wama arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin, rahmata caalamaati Rabbii nabiicha ka erge, ummaan isaa rahmata Nabii Rabbii caalamaaf ta'e kana dhaqqabachuu dhabuu isaati isiitiif Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam booye. طيب، محمد صلى الله عليه وآله وسلم حياة isaa keessatti gufuu hedduutu itti dhufe. Jireenya isaa fi iqtisaadiyyati, jireenya isaa, macaasha isaa keessatti hagaanii fi garaa isaa beelarraa hidhatee deemu takkatti. Fahaa tarwii lanaa Caaisha radiyallahu ta'ala anhu ardaa, mana isaanii keessatti ibiddi guyyaa meeqaa takka baatiirraa haga baatii lakkaawama, baatii 2 3 ka biyya mana isaanii keessatti ibiddi hin balbalfamne. Maal nyaattan yaa ummaa jaanii gaafatan, wallaahi innamaa xa'amuna al aswadaan, bishaanii fi timira. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka Rabbiin gartee caalama kana bahaa dhiyaa fuudhee khaznaa caalama harka kaaye, xuyat lii al ard, ka Rabbiin fidee caalama kana isaa harka kaaye, akkasii waliin yabiitu jaa'i'an, isaa beela qabutu maal, isaa beela qabu mana isaa keessa rafu, isaa fayyaan qabne. Gaaf tokko Aishaa radiyallahu ta'ala anhu arda waan jette, yaa Rasuulallah, innaka latu'ak, saleeydaa si jira jeteen. Ee, leeydaan na jira. Ani leeydaan na jirtu, leeydaa silaa ummata kiyyarraa namni lama bakka takka leeydaa'utu na jira. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam leeydaan nama lama dachaa irratti dhuftu isarra ka dhuftu kun na Rabbiitu isa jibbee jira? Laa, kuni maali? Imtihaan. Dhukkubni tokko sitti dhufu, dhukkubni tokko yoo si dhufe, nagaya yoo dhabde, fayyaa yoo dhabde, wanni inni sii dalagu maali? Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala dirii sirraa buusa. Wanni biraa takka illeen hin jirtu. Wanni biraa takka illeen hin jirtu. Si jibbeetii miti ka Rabbii nageessi kutee gabbaatu achitti assadma. Magaalaa naannawa Faafamiti jidduu tana minibaas lama, takka gubbaa gad deemti, takka jalaa ol deemti. Makiinaa lameen tana keessa namni jiru nama 23 walii gala. Makiinaan gubbaa gad dhuftu kuurbaa irratti taan dhuftee taan tuubboo gaazaa tasilaa waan cinaa jirtu tana itti seenti. Wallaahi wabillaahi. Ummanni itti bahanii nam tokko nama isaanii keessaa wallaalan. Nam tokko nama isaanii keessaa wallaalan. Ilaa ammaa warra du'e sun nam tokko illee hin beekne. Qaamni isaanii hundi balbalee akka jiranii cilee ta'anii hafan. Shufeera walaaka keessa jiru nam tokko irraa hin baane, tokko qofaa keessaa beesu illee du'e. Nam 23 makiinaan hin baane, nam tokko keessaa hin baane. Ilaa ammatti namni irraa du'e sun nam tokko illee nama irraa du'e beekan ilaa ammatti. Assadma taatii kassadma, waan ati hin yaadne, waan ati hin yaadne gabbaatee akka gabbaatetti hafuu, akka raftetti hafuu. Wallatii lam tamut fi manaamihaa, Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala tagartee du'arra murteessee hirriba keessatti cal galgala rafe, ganama waggaa lafaa ka'u hin ka'u. Gamana qaba, gamana qaba. Halkan eegomaan taphatee, jaartii wajjin taphachaa bulee, mataa lafa kaa'e, hogga lafaa ka'u hin jiru. Eessa lafaa ka'u? Du'ee jira. Daci al-ayyaama taf'alu maa tashaa, kuni waan Rabbiin azalitti dabarse. Guyyarraa guyyatti, guyyarraa guyyarratti kitaabni adda addaa barreeffamaa dhufu. Nuti wanni nurra jiru waan banne sun, xalayaa sun barreessinee bira kutuu qofa. Laa gayra, wanni biraan jiru dalagaa Rahmaanitti inuman seennu. Shufeeraa gamana qabe, silaa gamana godhuu baate akkana hin ta'u, akkas hin ta'u. Isaa ganamaa kee akkas ta'e, sila akkana sila. Fa'inna law taftahu amala shaytaan, law lawin ta'etu Rahmaanii wajjin wal si dhabsiisti malee waan takka wani isin si gootu akka illee hin jiru. I'tarif haadha min maqaadiiri Illaahi subhaanahu wa ta'ala wa azza wa jalla. Kuni maqaadiiri Rabbiiti, qalama Rahmaantu ganama duraa barreessee keessaa bee. طيب، إمام الشافعي رحمه الله تعالى: إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. شعري في ديتي شعري سندرا وانجا yooni fi ati nama qalbiin isaa jabduu ta'e, imaana kee jabaa, nama iqnaa xiqqoo qabdu, Rabbiin sii kan amanfachuu dadhabde, atii fi namni duniyaa wali garagalfate cinqii keessatti takkaaya. Ajiib! Yaa Imaamu Shaafi'ii, nuti wanni beeynu namni gartee duniyaa Rabbiin harkatti isaa wali garagalche nama gammachuu ta'uu qabu, nama gammachuu qabu ta'utti beeyna. Imaamu Shaafi'ii ni dide: إذا ما كنت ذا قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. Yooni fi Rabbiin qalbii tee tana iqnaa sumunii sii kanne, yoo amanfachuu dadhabde, sii fi namni duniyaa wali garagalfate wal moqixaaya cinqii keessatti. Ihsaa'iyyaatni warri waan takka research irra godhee irra dhaqqabu irra dhaqqabee jira. Irra cinqata, ashaddu nnaasi shaqaa'an wa aksaruhum shaqaa'an, namni akkaan cinqii qabu duniyaa irratti aksaruhum maalan, nama horii akkaan qabu. Hin yaadin Rabbiin horii si cinaa guutii ati si gammachiisaa sammuu keessa bas. Hin yaadin Rabbiin horii si harkaa fuudheeti si miskiineessaa hin yaadin. Gaafa miskiina taate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam: laysa al-ghina ghina an-nafs wala laysa al-ghina ghina al-arad walakin al-ghina ghina an-nafs. Rabbiin durummaa qalbii si kana. طيب، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء. Namni Rabbiin du'a irratti katabe mooraa isaa sun keessatti arra abaluu du'aa Rahmaan qalamni Rahmaan katabnaan, falaa ardun taqiihi wala samaa'u, dachiin du'a sunirraa namticha kana tiisitu inuma hin jirtu, samiin du'a irraan deebistu. ولو اجتمعت الأمة على أن يضروك، على أن ينفعوك بشيء، لن ينفعوك بشيء إلا قد كتبه الله لك. Yoo wayi sii goona siin jaan, ilmi namaa kun bahaadhiyaa wali garagale waan takkallee si godhuu hin danda'an, qalamnummaan Rahmaan eega barreessee biraa qote. Rahmaan dalagaa isaa ittiin seenin. طيب، وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء، ويتاني في مرتي ربي رفته، ضاق الفضاء. وأرض الله واسعة، دتش ربي تنبلولا، ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. Hoggaa balaan takka dhufte dachiin bal'ina isii kanaa wajjin ضاق الفضاء, dachiin akka jirtu sin dhiphatti. وضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Dachuma bal'oo tana keessa guyyaa balaan itti dhufte, abbaa isaa kan nagayaan ganama bobbee, galgala hoggaa inni abbaa isaatti onna jiru, abbaan isaa bakka dalagaatti maashinii qaama isaa garagalche, takka makiinaa irra baate, takka homaa itti dhufe, akkuma makiinaa irraa bu'ee dachuma dirii tanatti kufee xiqquma lafa dhawata kaanuma gufata, gufatiisuma saniin duniyaa irraa gala. إذا نزلت به الفضاء، إذا نزلت به القضاء، ويتقضى ربي تبوت، wanni takka illee haati godhuu dandeessu hin jiru. Maaltu sirra jira? Al-istislaam, al-istislaam, harka Rabbitti ol kannu qala. Yaa Rabbi siin naffide, لله ما أعطى ولله ما أخذ. Wanni nurra jiru wanni biraa takka illee hin jiru. طيب، ودع الأيام تغدر كل شيء كل حين، فما يغني عن الموت الدواء. Guyyaan dhufaa deemu kun fayyaa si dhorka, nagaya si dhorka. Fayyaa Rabbiin si dhorke tana, fayyaan tun deemtee deemtee du'aan si gad dhufti. Gaafa Rabbiin du'a sirra katabe. Walaw ijtama'u axibbaa'u dunyaa, osoo dakaatirri takkaa doktorri duniyaa tana jiru hundi walitti garagalee dawaa sii godhuudhaaf yeroo kanatti wanta akkasii godhuu hin danda'u. Laa yastaakhiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun. Tarkaanfii takka, minitii takka, takka sakandii takka, takka maayikiroo sakandii takka if booda deebi'uu hin dandeessu, if dura deemuu hin dandeessu. Rimoonni keenya harka rahamaan jira. Rimoonni hayaata keenya harka rahamaan jira. Gaafa rahamaan achi stop godhe, khalaas, hayaanni keenya dhaabbate. Nama osoo nyaachuu jiru, nyaata osoo afaanii qabu, yeroo gabaabaa keessa amata dabar amata lamaan dura osoo namtichi shaayii dhugu jiru, gaarisuma tana keessatti isaa shaayii dhugu jiru. Namticha jira dukkaana isaa keessatti shaayii dhugu jiru, osoo shaayiin isan fiin shaayuma sun dhugee achumaan shaayii cinaa lafa ofe. دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء. Guyyaan kun waan fedhe haa dalagu, rahmaantu qalama duraatiin rabba barreessee guyyaan kun dhufaa deemu jira. Wanni takka wanni haaroonis gad dhufu hin jiru, rahmaantu ganama duraa dabarsee. Waxib nafsan, qalbii teetiin gammachuu harkadhu. Idaa hakama alqadaa, hogga murtii rahmaan dabarse, guyyaarra dhufee murtii kannate, wanni haarooni ati jalaa bahuun waan silaa maltu osoon ani isa kadhadhu asirraa bee amma akka ati osoo isa kadhattuuti miti, rahmaantu ganama duraa gabbaase. Rahmaantu ganama duraa gabbaase. Daci الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء. طيب، ربي قدان سبحانه وتعالى دنيا tana gubbatti eega nu fide, nuti wani nurra jiru halkanii fi guyyaa hayaata keenya keessatti du'aaf qophaa'u. Duuti tun gorsa rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabrootan keessa kaa'e. يا نفس توبي فإن الموت قد حان، وعسي الهوى فالهوى ما زال فتانا، أما وعسي الهوى فالهوى ما زال فتانا، أما ترين المنايا كيف تلقطنا لقطا فتلحق أخرانا بأولانا، وفي كل يوم لنا ميت نشيعه نرى بمسرعه آثار موتانا. يا نفس توبي، يا lubbuu toobadhu، فإن الموت قد حان، duuti dhiyaattee jirti. Ilmi namaa kun du'a tana halaalatti firraa eegaa jirra, namoota mataa keenya irra dhaabne, walaakin ammoo duuti tun nam tokko irraa illee fagoo miti. إن الموت أقرب إلى العبد، gabricha dhiyaate، من شسع نعله، haada funyaalee isaa takkaateemsa haada kophee isaarra duuti tun isa dhiyaati. Walaakin ilmi namaa irraa quba hin qabu. Ilmi namaa irraa quba hin qabu. Maaliif irraa quba hin qabaanne? كثرة الدنيا، duniyaa dammeeffachuu fi وطول الأمل، yaada dheerachuu. كثرة الدنيا، duniyaa dammeeffachuu fi وطول الأمل، yaada dheerachuu. Anama dardaraami amata 20 takka anama 30 ganaa waa tara seenaa amata 40 san boodanii kasiin ta'a. Rabbiin tanan katabne kitaaba keessatti. Atiin kun guddatee ومنهم ما يتوفى إلى ومنهم eegu jira إلى أرذل العمر، khasuni asi duus ni jira jechuudha. Namni keenya immoo gaa namni dardaraa tokko du'e way qaxara cabe, qaxara hin cabne. Qaxara cabu jechuun waan takka ka umuriin isaan gahin karan muramu jechuudha. Walaakin namni dardaraa takka intalti duburaatti heerumaaf dhaabbatu, gurbaan dardaraa fuudhaaf dhaabbatu, achirratti du'uun isaa sun qaxara hin cabne, ajala isaatti dhumate jechuudha rahmaan biratti. Kanaaf way idda silaa fuudhu maanan fuune, idda silaa isa fuudhu, isallee kophatti fuudha, atillee takkaanillee kophatti ni fuudha rahmaan. Tun dalagaa rabbiiti, dalagaa rabbiiti hin seennu. طيب، وعس الهوى فالهوى ما زال فتانا، أما ترين المنايا كيف تلقتنا. Du'a tana namuutu guyyuma irra dhufti arka. Ganama rabbii irra abaluu du'e, magaalaa akkasii nama dhibbaa du'e, magaalaa Suuriyaatti nama hangasii du'e, Leebonaan, Liibiyaa, akkan biyya hunda keessatti namuu gurra keenyaan numa dhageenya. Duuti tun nuuf haarawaa miti, ammoo mana keenya keessaa gaafa gabbaate duuti nama hin beeyneen tolti. Guyyarraa nama hangana Aljaziiraan akkana fide, nama hanganaa du'e, abalu achi du'e, duuti nama hin beeyneen tolti gaafa jennu, nama maqaa hin beeyne, nama maalummaa isaa hin beeyne, nama agartee hin beeyne, nama waliin hin turre gaafa du'e siin jaan laaftu fudhata. Mana kee keessa siree tee gubbaa. Mana keessan keessa, haadha abbaa kee keessatti, obboleeyyan kee, ilmaan kee, hayaata ilmaan usraa ta'e keessatti hoggaa wanni kana argame, gaafa kana kan ilmi namaa huccuu ofirra dhoosee, mallaa iftumee, biyya matarratti ibsafaree, rahamaanii wajjin dirree walii bee wal lolu jechuudha. Wanni nurratti jiru rahamaantu fidee mi'ee. Hadiisa Ummi Suleym radiyallahu ta'ala anhu ardaa, guyyaa ilmoon isii duute, Abii Xalahaa galgala ilmoon hoggaa duute fuuteetuma gamas keesse. أرادت أن تخبر أبا طلحة بطريقة دبلوماسية. أبا طلحة خناف خرا غرتي سمون ما فرتت همتو في فهمو في بيتسوتتي. وان جتين إيغا وجرفني مال جنبودا من أفوديس. Osoo Rabbii namni tokko yoo meeshaa ergisaa takka si kenne, eegasii guyyaa fadhe meeshaa sun naa deebisi siin jee, ati ni deebisaa fennaan, maaliif hin deebisneef? Isaa ganama duraatuu naa kanne, maaliif hin deebisneef? Ni deebisaaf. Waan jetteen, eega kas taate ilmootee Rabbii sii kanne, Rabbiitu sirraa fudhate, ihtasib alaa rabbika, Rabbii keetii irratti hisaabbadhu. Rabbii keetii irratti hisaabbadhu. Wanni hisaabbatan maali? Fabnu lahu baytan fil janna wasammuhu bayta alhamd. Namni hoggaanii fi balaan itti buute, hogguma sun innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun jee, Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala malaayikaa isaatiin jannata keessa mana jaaraaf, wasammuu lahu bayta alhamd, mana hamdii, mana shukrii, mana hamdii jaati, akka mana galataa jaaf. طيب، طيب، kanaaf obboleeyyan keenya kan Islaamaa, dhaamsii dabarfachuu jirru, balaan dhufiinsi laabudda. Nurraa nama haadha abbaa isaan awwaalatini jira. Nurraa nama obboleeyyan isaan awwaalatini jira. Nurraa nama ilmaan isaan awwaalatini jira. Nurraa nama jaartii isaan awwaalatini jira. Atiin irraa haadha abbaa keen awwaalatin, obboleeyyan keen awwaalatin, ilmaan keen awwaalatin, rahima keen awwaalatin, yoomammaa guyyaa tokko awwaallachumaaf teessa. Guyyaa tokko awwaallachumaaf teessa. Saddeettan irra dabaruu ijtimaacu wa furqatun. Namni wali dhufa, waliin jiraata, addaan bahiisee numa dhufa. Addaan bahiisee numa dhufa. Kanaafuu maaltu nu jira? Duutii duun beekama. Kullu nafsin dhaa'iqatul maut. ونبلوكم بالخير والشر فتنة وإلينا ترجعون. Lubbuun hundinuu du'anuma dhadhamti. Lubbuun hundi du'anuma dhadhamti. Walaakin ammoo du'a dhadhamuu kana keessatti business dalagaa takka jidduu namticha balaan itti buuteetii fi jidduu rahman dalagaa jira. Inna Allah ishtaraa min almu'miniin anfusahum. Rabbiin lubbuu muumtoota irraa bittee jira. Balaa si dhuftu keessatti mawqifa yoo qabaatte, Rabbiin na fidee gaafa murattee, wanni takka Rabbii fidee mi'ee, i'tarif, fudhadhu. Hoggaa balaan si dhufte boochee as kabdee achi jettee ussiin jaan si sassaban, lakkuma namni ussiin ja'uuni daranaa booya, idaachaa lakkaawwachaa deemta. Aakhira kaan ol seena. Namni duraan nagayaan deemaa dhufee, hogga mana taaziyaa dhufee booyatti qaba. Warra nagayaan duraan taa'u jiru ol seena, ammaas booyatti qaba. Kaan ol seena, hogga isaan callisan kaboo dhufa. Namni wali dhufu taaziyaa hoggaa wali dhufan gaafii hawaasaaf dhiyeessu. Namni hoggaa mana taaziyaa dhufu wal jajjabeessuuf wali dhufa moo wal boochisuuf wali dhufa? Tan. Yoo wal jajjabeessu taate, abaluu du'e hoggaa dhageesse mana kee keessatti boo'iif, imimmaan rahmataa buusiif. Nama namni irraa du'e sun bira hoggaa dhufte, laa tujaddid lahu ta'ziya, ittiin haarewamsin madaa. Nama duraan taa'u jiru ol seentee gurra lameen qabattee ifiin nama kana haarawatti amma ammatti ta'ziyaa ittiin heddummeessin, ittiin haarewamsin. Hawaasni keenya kan Islaamaa hoggaa balaan itti dhufte hanga lakkaawatu lakkaawatee aakhira maal jaa? Hoggaa tana duraati sabbar jetteen. هذه امرأة تجلس عند قبر لسبية، قربا الموسيت الراديو قبر قربا تاوجرتي، وهي تبكي، نبوت. فمر عليه المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم فقال لها: اصبري واحتسبي. صبري، الموت يتنا ثواب يصير برتي زبدو. Namni sirraa du'uun business dalagaa, Rabbi biratti sawaaba Rabbii sitti kan abbaa beekee fi dalagaa. Yookiin kaan namni sirraa du'e ilmoo teetis dhabdee, obboleessa kee dhabdee, sawaaba rahmaan irraa dhabdee rahmaan itti loote jechuudha. Isbirii waxtasibii, sabbarii, lubbuu tee hidhi, rabbi irratti hisaabadhu, rabbi sawaaba si kana. Waan jetteen, ilayka annii fa innaka lam tusab bimusiibatii. Narra achi deem jettee, yaaboo. Tana buute sun sitti hin buune, garaa dhali. Ilmootu irraa du'e, garaa isii dadhabe. Ilayki annii fa innaka lam tusab bimusiibatii. Balaan anna buute tun sitti hin buune, narra achi deem jette. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam tahuu hin beeyne mucayyoon tun. Duba warri boodaa dhufanii, nama akkasiin jeessun ni beeytaa jaanii. Hin beeku jetteen. Innahu al-Mustafa salawaatu Rabbi wa salaamu alayhi, bar nabi Rabbii jaaniin. Mucayyoon sun hedduu rifattee, fafazi'at hattaa kaadat an tamut, wa fi riwaayati Saxaawi al-Albani. Mucayyoon sun hedduu rifattee, rifaatuu du'uu irraa geessa qaba. Fa'atat annabi sallallahu alaihi wasallam, nabii Rabbiitti dhuftee waan jettee, yaa Rabbii Rabbii, si ta'uu hin beeyne. Nabi Rabbii sallallahu alaihi wa sallam maal jeen? Innama sabru cinda sidmati al-uulaa. Yeruma dura sii fi balaa wali kobga jettan, nama sirraa du'e ilaalinii, rahmaan nama kana sirraa fuudhe ilaali. Nama sirraa du'e ilaalin, intala sirraa duute ilaalin, obboleessa kee ka sirraa du'e ilaalin, abbaa kee ka sirraa du'e ilaalin, rahmaan isa kana sirraa fuudhe fi wal ilaalin. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innamaa kaana qawla almu'miniina idaa du'uu ila Allah ila akhir al-aaya an yaquluu sami'naa wa ata'naa. Khalas. Imtihaan Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala duniyaarra wanni isin nu fideef imtihaan. Duniyaarra balaan si buutee, cinqattee, rakkattee, cinqii adda addaa keessa guyyarraa namni kun mana isaa keessa gammachuun hin jiru, ala isaa keessa. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa seeyaatiin, balaan akkana gabrichatti dhufaa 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 deemtu tun Rabbiin isa godha haga inni duniyaarra jiru cinqii adda addaa irra fide, summa yakhruju min addunyaa walaysa alayhi dhanbun. Duniyaarraa gaafa galu isaa dilii irraa qulqullaa'ee duniyaarraa gala. Abbaan irraa ajjeese ni sabbare. Obboleessa irraa fuudhe ni sabbare. Horii inni kaapitaalaaf qabuutu bakka inni jirutti hattuun takka, kotorbaandiin takka, shiftaan karatti irraa bee takka, ibiddi irraa wanna jeem takka, galaanni manatti wanna jeem, horii isaa hunda harkaa fuudhe. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi wa naqsi, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi wal juu'. Soda, beel, wa naqsi min al-amwaali wal anfus. Horii keessa irraa balleessa. Hayaata kee anta itti barmij fi hayaatik, hayaata kee keessa proogiraama qabda. Wanni ati qabdu kaapitaala qarshii 200,000 jee, 300,000, 400,000. Akkuma irraati waa bitee gamana jettuti keellaa irratti horii kee hunda fuudhanii bishaan sirraa obaasan. Gaafa kana warra sirraa fuudhan ilaalin. Rahamaan ummata kana sitti erge qofa laal. Ida wani sirra jiru maali? Qaddara Allahu wa maa sha'a fa'al. Allahumma ajirnii fi musiibati. Yaa Rabbi, balaa na fidde tana keessatti sawaaba naa katabe. Balaan dhuftee waa lama hin dhabin. Namni waa lama dhabuun abaabuu dhabu, waa lama hin dhabin, horii kee dhabdee rahmaan irraa sawaaba hin dhabin. Achi deemee lakkaawwatee narra achi deema as deema, san booda silaahuu maal goone siin jedha. Waan godhanii jira, duraa wanni godhan ni jira, hin jiru. Waan kana namni sitti hin fidne, rahmaantu si fide. Eega rahmaan si fide maalii waa godha? Maal godhuu feete, obboleessa kiyya? Obboleettii tiyya takkaa, yaa haadha tiyya, yaa abbaa kiyya, maal godhuu feete? Wanni ati godhuu dandeessu akka illee hin jiru. Laa tatadakhali fi umuurillah. Hujii rahmaanitti hin seenin, tun dalagaa Rabbiiti. Maaliif fuudhee? Rahmaantu beeka waan fuudheef. Nama tokko ilmoo irraa ajjeesee, abbaa irraa ajjeesa. Ilmoo haadha irraa ajjeesa. Daa'ima amata 5 obboleettii guddoo isa gargaartu irraa ajjeesa. Obboleessa dhiiraa haalaa daa'ima kana olii gaqqa qabu irraa ajjeesa. Intala haboo takka haboo isii daa'ima kana hunda moggaa fixee rahmaan ilmoo amata takka amal lamaa kophaa dirree keessa tambise. Mee Rabbiin kana faa maarraa fuudhame? Tokkicha intaluma tana isa gargaaru jira. Rahmaan tana maarraa fuudha, baga irraa fuudhe. Kuni dalagaa teenyaa miti, hunda dalagaa Rabbiiti. Nuti wanna jiru nurratti rahmaawwanni waan akkanaa godhuuf qalbii gabroottanii dadda'u. Qalbii gabroottanii dadhabe, hangam takka iimaanni isaanii jabaa, nama iimaanni isaa jabaa Rabbiin balaa itti heddammeessa. Nama iimaanni isaa jabaa Rabbiin balaa itti heddammeessa. Tayyib. Dila kana godhee Rabbi silaa gaafachuu feena, maaliif irraa ajjeesaa? Laa muhakkima. لحكمه وهو سريع العقاب. ربي مرتي هقا فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف ايه عقباها. خلاص دي خنا هند في ربي الدنيا راجلتا يا ربي مالف الموت انا هذا بر رجسم وبليني في ريم ساوند الرجسم ولا معقب لحكمه وربي دلجن نم تكل فعل لما يريد نم تكون همريته وانفلوا فين قدام الجبار الذي يجبر عباده على الموت وعلى المشقة وعلى المصائب والبلاء. ربي نسا قبروتني ساخن خدركم دؤرتي نجي دور كرتي فيا دور كرتي جمتشو دور كرتي يا ده تبرورتي وان ننفينه قبري تشرف دورتي ربي خدلقاتنا قبو تون دلقاتين نمتي بيكم سخينا جلابون دندنيو يا دنو تيانو جلابون دندنيو. الاستسلام بما قدر الله سبحانه وتعالى على أنفسنا وربي لبوتين رختمه ونرجل مالهم الإيمان بالخير الإيمان بقضاء الله وقدره. خلاص طيب مالف خنون جنة ربي قدان سبحانه وتعالى إيجا بلا تنبوسه تكوني جمدا تكوني بوي تكوني هرارا تكو قرتين غياركت. ولكن اللي نسي جيرمني ديما جرخون نما إسلام رتيو أكمته كب نمو تك خوغا بلاني تدفته أبصد به لكاوته أتشفيجي أسفيجي نما أكا مكينة صرفوتت akka gabbeetti dukkaana isaa hattuun garagalchite hoggaa arku wanni isarra jiru maal al-istirjaa waa ajaba li-amri al-mu'min inna amrahu kullahu lahu khayr wa laysa dhalika li-ahadin illa li-mu'minin aw wa laysa dhaka li-ahadin illa li-mu'minin in asabathu sarra shakar falahu khayr wa in asabathu darra sabar falahu khayr. ويا جايب لبو مؤمنا شوف إذا نمني بلاني تدفته بلا خيرتي موقفك أباتي لبو ساق أبو تدبه إيمان إساء هم قوتهم يشو. وعجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير واني سدفا هندنو إساف خيري هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عندي أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. نمني مؤمنا مرقتي بتتي رحمانتك اللي سخن أوفاد مجرى بخير. وعجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير إن أصابته سراء شكر وليس ذاك لأحد أو وليس ذلك لأحد إلا لمؤمن. بلا ما دفت خيري جمتشو قد وأن ما دفت خنا هنداو إجا تكتلالي إجا مرقا إجا بتا ونين ربي أخو يو خيري تاتي الحمد لله يشكر على هذه النعمة الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. يو بلان تدفت جنم دراي ناخد أتيغنا الموتنا بشان تكشان سرابي قدامي سا جارتي سينو لبونا ما نيت إمو بشان جيرانيت بشان جيرانيت رحمان تو بروسس خان أوفي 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 المنا ما هو في زرخاي رحمان خدلا خان دلقي قافلو في الموس رافودو وني تكلين غراس بليس هنجر المنا ما نيات دوا الموت تسرادوت في يد دون جانجرو ولكن لبوته بلا اتلتتلتين موقفك أبادو رحمان فرق خان. طيب إن أصابته ضراء يورك إني تلفه فياده به رحمان تو يسفدي بيخي رحمان تو يسفدي هابيخو نما داعي نما كان بيكم سكبو نما لكن يقول يا دنيا إجاك أبدو ربي سبحانه وتعالى فيا يسرك إجا يسرك يوم ملالتن ابن باز نمني جاري رحمه الله تعالى نما إجا كم ولكن كان ولين احتسب على ربي ربي سارتي حساب تجر إذا أخذت ربي سبحانه وتعالى إذا قبرتشا ويتفول فصبر على ذلك فليس له جزاء إلا الجنة. نمني ربي نجيسا الرافورة أتما نجيان إجتي بنا واسم مختكو جما جمنا قوتو قرين جسوار أنت إجتي بشك مالف ربي إجسبيسي في حكمة بالغة ربي تبيخم سيخا امتحانه في نسبرتمه نسبرتو. طيب أبو إسحاق الحويني رحمه رضي مالي أبو إسحاق الحويني المحدث الديار المصري نما داعي نما علماء النقد علماء ربي سبحانه وتعالى أما مقالا مصري خيس جران نما داعي بكما علماء الحديث خيسا والرأم منتنا من أبرز نجوم العالم. إساء دعوة أقول إساء دلقا حديثة دلقو ربي قدان سبحانه وتعالى دكوب سكرات في دين ميل إساء الرامراني ربي إنما كانت الدنيا جاف إقت مالف دكوب خلت في دين ميل الرامرة قبروتني ساخنا أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. طيب يوني في الألم بلا ربي سفتنا خيستي هل أنت مأزور أم مأجور؟ أتي ور بلان وقار دفتي ثواب الراركة مو دليل الراركة. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. طيب ربي قدان سبحانه وتعالى أنبياء دفا دبرا بلا إرفتي بلا إرفتي بلانتون دوا قفامتي بلانتون دوا قفامتي. نبي الله أيوب على نبينا وعليه الصلاة والسلام أمتك قد سديت فراش إساء قبتي حياة سادة برسي خفراش إساء راخون دندين أمتك قد سديت ركوبا فراش إساء الدبرسي. نبي أرسله الله سبحانه وتعالى إلى إنقاذ العباد من النار. نبي ربي نلقت حواستهم حواسة خاني بدر باسلف ليخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. أمتك قد ستت فراش إساء قبات. من منا نرى أين من أمك قد ستت متي أمتك كومتي باتي تكم فراش قبها قد عيسون لقما ربي سات لبوسا خنم ربي لكوبا خنف في دجي أبسيتا نرى نجرا نتكاتج. أمك قد ستت ربي ساخلته وأيوب إذ نادى ربه رب إني وأيوب إذ نادى ربه إني مسني الشيطان بنصب وعذاب. يا ربي خيا لا لكم ربي نتفيد قام شيطان في الراميس مالف سوء الأدب كنتان ربي وجه ناموسة الولاف مسني الشيطان بنصب وعذاب. شيطان كان ركض جراجي شوف بلا ربي سرف دخلت يوني في أبصار أبدم شيطاني خراره ما راسي بس. ربي قدان سبحانه وتعالى فاستجبنا له دعاء سار راك عبلتي اركض برجلك. طيب طيب. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa. Yoon fi haalli kun haala du'aa ta'e, haalli balaa ilma namaatti dhuftu yoo akkanatti iimaana namaarraa nama sossoose, maal godhuutu nurra jira? Du'a tana manba'a isii hayaata keenya keessatti namni balaan itti buute, Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sayaatti ayyumaa rajulin asaabatuhu musiiba, namuma fadhe, ayyumaa muslim tusiibu musiiba, nama muslimaa ka fadhe haa ta'u ka balaan itti dhufte, falyadhkur musiibatii haadhi, du'a tiyya tana haa yaadatu yaa Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam. دوتي نبي ربي صلى الله عليه وسلم كيف كانت في مجتمع أصحاب المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ حياة صحابة نبي ربي خيستي حالة خم ترتي. محمد صلى الله عليه وسلم عندما مرض، yeroo dhukkubsatu, dhukkuba isaa keessa guyyaa hanga bulu bubbule. San booda Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbiin fideeti malaayikaa itti ergee, takka Rabbiin isa beeyse, duniyaa irra jiruu jiraachuu fi gama Rabbii keetii deemuu kam irraa filata? Ambiyaan tokkolleen duniyaa irraa hin galtu, hadiisa siyaatti hagaanii fi hattaa yukhayyaru bayna al-mawti wal hayaat, ni duuta moo ni jiraatte jaanii ambiyaan fiddee malaayik maali Rabbiin fidee gubbaara waan jeen, khalaas, Allahumma birrafiiq al-a'laa, yaa Rabbi duniyaa irraa na galchi, khalaas. محمد صلى الله عليه وآله وسلم عندما فارق الحياة وانتقل إلى رحمة رب العالمين، ويتقم رحمة ربي ختم، نبي ربي صلى الله عليه وآله وسلم دوء ملائك مكة مقالا مدينة بكة جرتو سوسوتي. عمر بن الخطاب مقالا ولا كاد أبتين نم تكون دبتنا نبي ربي هندون جان، مقالان قوتو وان دبتو ولالتي بلا نساني بوتا، انقطعت الوحي، وحي دابته، حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم انقطع، حديث دابته، جبريل كان يقول يا في نبي ربي زيارو حث، مقالان بك جرتو وان دبته ولا لا. أكبر حادثة في العالم موت المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الرقدهم بلا عالم رتبوتهم دو نبي ربي صلى الله عليه وسلم، أيما مسلم أصاب بمصيبة أو أصيب بمصيبة فليذكر مصيبتي هذه. Namuma tokko ka Islaamaa ka duuti takka balaan takka itti dhufte du'a tiyya tana haayatee hasabbaruudha. Duba wayita kana أبي بكر الصديق، صديق هذه الأمة، رضي الله تعالى عنه وأرضاه، فدخل على عائشة، انت الإسارة والسينة إسيد بسم، فدخل على المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه، نبي ربي تولسينه، فكان مسجا بثوب أو مسجا بثوب، وتشودان درو غرتي خفنا مجرى فولا إسا كان الرابنيتي، فقبل ما بين عينيه المصطفى صلى الله عليه وسلم، إجلمين النبي ربي جدو دونغتي، وقال، ثم قال: يا رسول الله، ربي قدان سبحانه وتعالى دو ألم سرة ختمني، دو ألم ربي سرة ختمني، فأما الأولى فقد متها، تدرات دنيا رادوتم، أما بود دو ألم ربي سرة ختم. أمة قبه مقالا مديناني بوتي، مسجيني جرجراوي، غندي جرجراوي، دبي خرجت كعبة ولا لن نبي ربي ندوي هندون يتاجر. عمر المخطب، أبي بكر الصديق، صديق هذه الأمة، فخرج إليهم فقال: يا أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. نمني نبي ربي قبرتن نبي ربي دو يجر، نمني نبي ربي قبرتن نبي ربي دو يجر، نمني ربي خيسن قبرتن فإن الله حي لا يموت، ربي النجرة هندون. أراد أبي بكر الصديق رضي الله تعالى وأرضاه أن يعزي أصحاب المصطفى صلى الله عليه وسلم، صحابة نبي ربي كيسان ججباتني يو نبي ربي تيف عبادة وراجرات نبي ربي الدوء. هذا هو موقف المصطفى، هذا هو موقف أبي بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، نمني نبي ربي قبرت نبي ربي الدوء. عند العزيمة وعند الشدائد، خقا بلان نمدفت، خقا ركني دفه، وني نور ايغم وبليان خين خي اسلاما لبو تينيا هينه سبرنه ربي الرا واخجيلو. Halkanii guyyaa namni kitaaba nu barata. Hoggaanii fi balaan nama buutee namni kun ka kitaabaan deemus ni jijjiirama. Ka waatti himanis ni jijjiirama. Ka dhagee ka duraan namatti illee moggaa balaan itti buute dandeettii sabbaree lubbuu isaa hidhee kaayuudhaa hin qabu jechuudha. فمن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي يموت حتى حي لا يموت. ثم قرأ هذه الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. ربي قدان سبحانه وتعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. نبي محمد خان ربي وان براتف دولارت نرجنم أكما أنبيوت إنسان دراتي. أفإن مات نبي ربي يودي. والآية دليل على أن المصطفى صلى الله عليه وسلم يوما مات سيموت، يوما ما سيموت. قياتك تريد في نمدوا وكلنا نتهندنو قياتك ترى ددفن نمدونا تلتشينه برا قول بياخد الرجليج. وما محمد نبي محمد يكون دون سابي كمالا أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. يا أبان خيس الرادو إيمان ندرتي كبدو سبب أبان خيس الرادوف إفراد يبتا، سبب أمان تيس الرادوف إفراد يبتا، سبب بليس خيس الرادوف إفراد يبتا، إفراد يبتا. موقفنا لازم يكون موقف أبا بكر تجاه موت المصطفى صلى الله عليه وسلم. ومن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. نمني نبي ربي قبرتن نبي ربي دويجر يودو قمان إسلام ماتنا إيمان أفقبته دين إسلام خنا توحيد خيخنا عقيدة صحيحة ردابته بلان هقاس دفتم لازم تبتلع حداتنا لك إمسو نورة تدركما. الصبر أولها الصبر، صبر انتو يرودرا هرقيسا نهدوتي لا قنم متنتم آخر ريسي أموغرتي الصوابيتو. طيب وان خنا تيف أبلين خينا والما تحواس خينا خيستي يرو هدو دفا دبرا ركني رديما جرو حواس خينا وني ديغا جرو والم بكلمتي بك دواتي في بك أروزاتي بك أروزاتي نمنوكم خدوم دروان نجيا نمغارتم بك أروزاتي دبرتين أمري دير هركا فلتيتي جزياتي أروزا قوتو أسيوان شريان جالن أتشي قودن يا شيخ وانا كنا ما قوتن يا أبو دبرتين تيني أنا من لقيسو سنجال دبرتين جزي خان ديرا لقيسو. الرجال قوامون على النساء ربي ديرا جبين يما ساني سبتشيسين هقا أروزا ونيجا جيفمو نانو الداداتي بيوان الدادا غندا الدادا حفلا أروزا خيستي وربي قد هنجالة تسنيجا جيف مالي فوان خانا قوتن دبرتين تيني نوندا جيسو سنجال خلمدت بك دواتي بك سلا نمني والسبرسيسي لبو وليتنا ججبيسي ربي الروافدتو دبرتين تيني أكا حواسني خينا ربي الروافدني نما قولاجتي مالي متى خنون راج اللسيسا تان قوم افتمتي تان اتشي لكاوت اتشي ديماتي دبدام دبرتين نما هندقيس مالي في دبرتين تيني بك لمين خانتي نندقيني بك براتو ولا قاجر بك لمين خانتي اللي ولا قون نورتي دركم مالي في دركمتها دلقاتك بلاتك تندفتو خيستي والججويسيني إرى وليف قلم رحمان الرا سواب أرقتشوف سلاهو لبون دوته هنديبت ايغن ديبيني والناس ليهاتا مالي والناس ليهاتا لبوتي حداسو لكم سيستم بشان الردودة والربين سيقودة جنة خيستي سماه الله سبحانه وتعالى بيت الحمد من قرتي حمد دا والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. جتو خين نمت نمني مؤمنة هقادوي لبون بليسا هقابات أدير الرادو حات الرادود إممان هم بوسين جتانجر ونجا تاجر رب الرواها فلنو يوني فلال نما إيماني سجبا أبا إلما أولت إلما أبا أولت جارتي جارس أولت جارس جارتي أولتهم هقا ونسر التلفة أصوني في قلبي إنسا رحمن را جمنا جن حركة إساتي نتيجة دبرم أبليتي سا أولت هاد أولت أبا أولت يجون نمتيجون قلبي نساء قويدول رحمة كبو نما هذا فين تكابان فين جتشو شريعتي متبيخة حواسني خين نمني وقار رادو يو بوي لكاوتهم مقالا ولت غرنقلتني أبلون خنبر أبلو خنا دو إيسا جالتا سنجاد إنو تنونجي نمني نونجنجرو على عين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي الرب. Ijjiin immaan buusti, qalbiin ni yaaddoyti, waan Rabbiin kee sirraa jaalatu qofa ja'i. Haadhaa amrun, tun dalagaa Rabbiiti, dalagaa Rabbiitti hin seenu. Tayyib. Namni hoggaani fi du'e maaliif du'a? Dalagaa dalagatee gama rahmata Rabbii deemee arkachuu. In kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharran fa shar. Lawla al-mawt lamaa kaanat al-hayaat. Osoo duuti hin jiraanne jiruun hin jiraatu. Akkamitti jiruun hin jiraanne? Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, qasdii al-hayaat al-abadiyya. Jiruun namni zalaalam itti jiraatu ta aakhiraa sun inuma hin jirtu. Hulaa takka ta dirqama namni kun dhaqee seenee gamasiin ba'ee karaa aakhiraa deemu. Waan kana ta'eef duuti karaa keenya ni dhufti. Arras, boruus, iftaanis nama adda addaa irratti sifa adda addaatiin, akkaataa adda addaatiin, abba siree irra du'e, abba mana keessa du'e, abba alawaada du'e, abba mana fincaanii du'e, abba kararra du'e, abba makiinaa keessa du'e, abba xayyaarra du'e, abba gaalarra du'e, abba maashina keessa du'e, akka itti du'anittu duuti du'u. Wanni namarra jiru maal? Bakka inni itti du'e sun hin laaltu, waan inni irra du'e sun hin laaltu, rahamaan isa kana ajjeese ilaalta jechuudha. Rahamaan isa kana ajjeese laaltee wani irra jiru maali? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Allahumma ajirnii fi musiibatii haati kalas. Yaa Rabbi, balaa na dhufte tana keessatti sawaaba naa katabi. Yeroo dura as-sabru inda sidmati dhuula. Hogguma dura wali kob jette, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. San booda wamal hal, furmaanni ni jira. Nama lubbuun keessaa baate furmaata itti godhuu dandeessa. Boochi ati boochu, imimmaan buusi, imimmaan yaj'aluhaa innaa rahmatu yaj'aluhaa fi quluubi cibaadii, aw kamaa qaala alayhi assalaatu wassalaam. Imimmaan buusuun badii miti. Lakkaawwatanii way silaa idasaa na fudhate, bakka isii na fudhate, bakka siitii fi bakka isaatti dhiisi. Wanni Rabbiin du'a tana fide hangam takka iimaanni keenya jaba. Al-iimaan bilqadar khayrihi wa sharri annahu min Allahi subhaanahu wa ta'ala. Rahmaantu fide. Makiinaan gabbaate gurbaa kanan fuune, Rahmaantu ganama duraa amata 50,000 duratti namni kun duniyaa irraa ni galaa katabee jira. Kanaafuu obboleeyyan keenya islaamaa, hanga danda'amutti balaan nu dhuftee iimaana keenya nu harkaan fuudhin. Balaan nu dhuftee iimaana keenya nu harkaan fuudhin. Balaan nu dhuftee Rabbii keenya wajjin wal nu dhabsiisin. Hawaasni keenya balaan hoggaa dhuftee Rabbii wajjin wal lolee, meeqaantamtu an halkanii guyyaa isaa fi ibaadaa godha jee ji'a irra Rabbiin jee jeeti miti. Kuni waan Rabbiin guyyaa irraa dalagu jechuudha. Kuni waan Rabbiin guyyaa irraa dalagu. Idan al-istislaam. Wanni nurra jiru lubbuu teenya rahmaaniif kanninee, namni marii teenya harkaa qabu, rimoota keenya harkaa qabu Rahmaan. Shufeerticha makiinaa karaa irraa meesee miti, Rahmaantu makiinaa sun akka hallayya galtu godhe. Rahmaantu waan ati hin yaadin mana kee keessatti argamsiise. Balaan si dhuftu, rakkinni si dhuftu, nagee dhabe, waa hunda keessatti qilleensi sirraa jijjiiramuu dhabe, amata dhufaa dabraa ganduma namaa keessatti sumaa nama kadhatu, sumaa fayyaa dhabu, sumaa hospitaala deemu, halkanii guyyaa gaastiriikiin si jiqa. Mataa si dhukkuba, garaa si dhukkuba, lafee duudaa si dhukkuba, mana tuubboo fincaanii si dhukkuba. Kun hundinuu dalagaa Rahmaanii. Wanni kana hunda si fide sii kana cuunfee raasee aakiratti gaafa deemtu sii dilii takka hin qabne duniyaa Rabbii si galchuu fadheeti. Hadiisa Ibn Hibbaan odeessu keessatti Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam mawaarid zamaan keessa ni fida. Gurbaa tokko arge, ni gaafate. Takkaa si dhukkubee jee, hal akadatka ummu milgam? Leeydaan takkaa takkaa dhukkubni leeydaan takkaa si qabattee jeen. Takkaan hin dhukkubne jeen. Duba wayita gurbaan garagale Nabii Rabbii sallallahu alaihi wa sallam, من أراد أن ينظر إلى رجل من أهل النار فلينظر إلى هذا. Namni nama tokko warra ibiddaa ka duniyaa irra jiru laaluu fedhe, abaluu warra ibiddaa jaanii ka duniyaa irra jiru laaluu fedhe, gama namticha kana laalaa jeen. Nama leeydaan takkaatti hin dhufin. Jiruma kana takkaan dhukkubsanne, mataan isa dhukkubne, garaan isa dhukkubne, nageen dhabne, fayyaan dhabne, jiruma kana deemu. Namni warra ibiddaa laaluu feetan gara namticha kana laala. Hay, Rabbiitu si dhukkubsa. Yoon fi dhukkubni sitti hin dhufne akkamii warra ibiddaa taate? Akki itti warra ibiddaatti taatu takka akki itti ta'u, dhukkubni si dhufu kun dilii sirraa buusate. Kullunaa lahu khata. Namuu dilaawa. Kullu banii aadam khaxaa. Ilmi namaa kun hundi dilaawa. Dilii ilmi namaa dilaawu kana. Rahamaan maashiina tokko erge ka dilii tanarraa buusu sun dhukkuba. Nagee dhaba, fayyaa dhaba, qoree si dirtu, ibidda si gubu, xiyyiti si dooytu, makiinaa siin garagaltu, mana keessatti haati manaa si gooti, abbaan kee si godhe. Mana keessatti magaalaan tun hundinuu shoorarkaan hawaasa keessa sirra dhuftu tuni dilii teessirraa buusti. Namtichi kun dhukkubni kun nan qabne eega jee waan jeeni man araada yanzura ilaa rajulin min ahli naar falyanzur ilaa hada. Duba obboleeyyan keenya dhukkuba rabbiin nu fidu dhukkubni kun dalagaaf dhufe biizinasa. Maalirraa maaliin biizinasa rahmaantu dhukkuba kanaan sababa sitti kataba. Inna Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Lubbuu tee rahmaan sirraa bitate yoo ati yeroo kam yeroo rabbi irratti zaabbatte. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.